abbootii keenya barsiisaa dhugaa kan ta'e gooftaan fe'isaan keenya Yesuus Kiristoos iddoo keenyatti argamee akka nu barsiifatu akka nu gorfatu fedhaa keeyyama Waaqa keenyaa nuuf haa ta'u. Mata duree taasifannee kan nuti waliin ilaallu Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 36 irratti jecha argannudha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 36 irratti jecha argannu kaasneetu waliin ilaalla. Jechichis akkana jedha: ilmatti kan amanu jireenya bara baraa qabaa jedha. Ilmatti kan amanu jireenya bara baraa qabaa jedha. Jecha kana kan dubbate qulqullicha Yohaannis isa cuuphaadha. Kan inni itti dubbate immoo warreen Ayihudootaatitti jecha inni dubbatedha. Jechicha kana immoo kan nuuf barreesse qulqullicha Yohaannis abbaa wangeelaatu. Ragaan kun ragaa dhugaadha. Ragaa bahiinsi kun namoota kan fayyadudha. Ragaa bahiinsi kun namoonni kan jireenya ittiin argatanidha jedhee dubbii qulqullicha Yohaannis cuuphaa abbaan wangeelaa kan ta'e qulqulluun Yohaannis nuuf barreesse. Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 36 irratti jecha argannudha. Kaayyoon barumsa keenya namni Waaqa kan ta'e gooftaa fi fayyisaa keenya Yesuus Kiristoositti amane maal akka inni argatu addunyaa guutuudhaaf ibsuu ta'a. Namni Waaqayyotti amane, namni ilma Waaqayyootitti amane maal akka inni argatu nama hundumaaf beeksisuudha ta'a kaayyoon barumsa keenya. ለእግዚአብሔር መልካም ፈቃድ በዚህ በዮሐንስ ወንጌል ምዕራፍ 3 ቁጥር 36 ላይ ያለውን የእግዚአብሔርን ቃል አንስተን እንማማራለን። የአባቶቻችን አምላክ ቅዱስ እግዚአብሔር በመካከላችን ተገኝቶ እንዲያስተምረን እንዲመክረን የእሱ መልካም ፈቃድ ይሁንልን። ቃሉም እንደዚህ ይላል: በልጁ የሚያምን የዘላለም ሕይወት አለው ይላል። በልጁ የሚያምን የዘላለም ሕይወት አለው። ቃሉን የተናገረው መጥምቀ መለኮት ቅዱስ ዮሐንስ ነው። ቃሉንም ደግሞ ለአይሁዳውያን የተናገረው የእግዚአብሔር ቃል ነው። ቃሉን የጻፈልን ወንጌላዊው ቅዱስ ዮሐንስ ነው። ሰው ሁሉ ይህንን ቃል ቢያውቅ፣ ሰው ሁሉ ይህንን ቃል ቢሰማ ሕይወት ያገኛል ብለው መጥምቀ መለኮት ቅዱስ ዮሐንስ ለአይሁዳውያን የተናገረውን ቃል ቅዱስ ዮሐንስ ወንጌላዊው ጻፈልን። የትምህርታችን መሰረታዊ ዓላማ ሰው ሁሉ በእግዚአብሔር ካመነ ምን እንደሚያገኝ የሚያስረዳን የእግዚአብሔር ቃል ነው። በልጁ የሚያምን የዘላለም ሕይወት አለው ይላል። ይህንን ቃል ካሁኑ በመጨረሻው የዮሐንስን ወንጌል አንብቦ ከጨረሰ በኋላ ሲፈጽም በልጁ የሚያምን ወይም ደግሞ በወልድ ያመነ የዘላለም ሕይወት አለው ብሎ ይናገራል። የመጨረሻው ቃሉ ይህ ነው። ካህኑ የዮሐንስን ወንጌል አንብቦ ሲጨርስ በወልድ ያመነ የዘላለም ሕይወት አለው ወይም በልጁ የሚያምን የዘላለም ሕይወት አለው ብሎ ይናገራል። እንዲሁም ደግሞ ቅዱስ ዮሐንስም ይህንን ቃል ሲናገር ሰው ሁሉ ስለ ዮሐንስና እንዲሁም ስለ ክርስቶስ ክርክር ያነሱ ነበር። ስለ እነሱ ይወያዩ ነበር። ማን ነው እውነተኛ ነቢይ? ማን ነው እኛን የሚያሻግረን? እንዲሁም ደግሞ እኛ ማንን እንከተል? በማንስ እጅ እንጠመቅ? እያሉ ይነጋገሩ ይከራከሩ ስለነበር ቅዱስ ዮሐንስ ደግሞ በዚህ ክፍል በዮሐንስ ወንጌል ምዕራፍ 3 ከቁጥር 22 እስከ መጨረሻ ስናነበው ቅዱስ ዮሐንስ ማንን መከተል እንዳለባቸው እንዲሁም ደግሞ የተከተሉትን የእግዚአብሔር ልጅ የሆነው ክርስቶስን ሲከተሉ ምን እንደሚያገኙ ካስረዳቸው በኋላ በልጁ የሚያምን በእግዚአብሔር ልጅ የሚያምን እርሱ የዘላለም ሕይወት አለው፣ በልጁ የማያምን ግን የእግዚአብሔር ቁጣ በእሱ ላይ ነው፣ ሕይወትም አያይም ይላል። ስለዚህ እኛ የእግዚአብሔር ልጆች የሆነው በእግዚአብሔር ልጅ በጌታችን በኢየሱስ ክርስቶስ እርሱም እግዚአብሔር የሆነው በእርሱ አምነናልና በእርሱ በማመናችን ደግሞ ምንድን ነው የምናገኘው የሚለውን በትምህርታችን ውስጥ እንመለከታለን። እጋቲ ነምኒ ኢልማ ዋቀዮች አመኑ ጅሬኛ በረበራ ቀባታ ጅዴ ቁልቁልች ዮሐንስ እኒ ጩባ ዱበቴራ
gaafa kana dubbatus namoonni waa'ee isaatii fi waa'ee Kiristoos wal mormaa turani. Eenyudha inni dhugaa kan ta'e? Eenyudha inni jireenya nuuf argamsiisu? Eenyudha raajii dhugaan kan nuuf dhufe jedhanii waa'ee isaatiif dubbatu. Harka eenyuttis yaa cuuphamnu? Eenyudhaanis cuuphamuutu nurraa barbaachisa? Yoo eenyudhaan cuuphamne immoo qulqulloofna jedhanii warreen Ayhuudotaa waa'ee kanaatiif gaafii kaasaa turan. Wal mari'achaa wal mormaas turani. Maaliif jennaan duukaa bu'oonni Kiristoos hin baay'atani. Akkasumas immoo duukaa bu'oonni qulqullicha Yohaannisis ni baay'atani. Sababa kanaaf isaan eenyu duukaa bu'uu qabna jedhanii mari'achaa gaafa turanitti qulqullichi Yohaannisis isaan eenyu duukaa bu'uu akka qaban, eenyu duukaa yoo bu'an jireenyas akka argachuu danda'an isaanitti erga himeen booda xumura irratti namni ilma Waaqayyootitti amanu jireenya bara baraa qabaata. Namni ilma Waaqayyootitti amanne garuu dheekkamsa Waaqayyootu isa gubbaarratti jira. Inni jireenya argatu jedhee isaanitti ragaa ba'e. Isaanis eenyu duukaa bu'uu akka qaban isaaniif ni hubachiise. Kanaafidha lubnis mana kiristaanaa keessatti sirna galatoota irratti gaafa wangeela Yohaannis dubbisu xumura isaati irratti namni ilma Waaqayyootitti amane jireenya bara baraa qabaata jedhanii xumura wangeela isaanii ni taasisu. Wangeela Yohaannis kutaa kamiyyuu yoo dubbisan erga dubbisanii xumuraniin booda ilma Waaqayyootitti kan amane jireenya bara baraa qabaata jedhanii xumuru. Kanaaf nuti ilma Waaqayyootti amannee gooftaa fi fayyisaa keenya Yesuus Kiristoositti amannee jireenya bara baraa ni qabaanna. Qulqullichi Yohaannisis namoonni kun gaafa sarratti wal morman, namoonni gaafa gaafii kaasan wangeela Yohaannis boqonnaa 3:22 kaasnee hanga xumuraatti yoo dubbisne kan argannu isa kana hundumaayyuu isaaniif ibse. Isaanis eenyu duukaa bu'uu akka qaban isaanitti nu hubachiise. Wangeela Yohaannis boqonnaa 3:22 kaasnee gaafa laallee namoonni hundumtuyyuu duukaa bu'oota ofii isaanii horatan yookaan immoo duukaa bu'oota kan jedhaman kun isaanii Kiristoos duukaa bu'an. Kun isaanii immoo qulqullicha Yohaannis isa cuuphaa duukaa bu'anii. Isaan booda gooftaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoosis gara Yihudaatitti ni ce'e yookaan gara magaalaa Yihudaatitti ni deeme. Achittis immoo namoota barsiisuu ni jalqabe. Duukaa bu'oonni isaatis immoo namoota qulqulleessuudhaaf cuuphuu ni jalqabanii jedha. Akkasumas immoo qulqullichi Yohaannis inni cuuphaa namoota duukaa bu'oota isaa ta'an barsiisaa cuuphaatu ture jedha. Yeroo kanatti gama sanaayis Kiristoos akka isaan cuuphamaniif duukaa bu'oota ajajeera. Akkasumas immoo as isaan biraayis qulqullichi Yohaannisis ni cuupha. Yeroo kanarratti warreen Yihuudootaa gaafii ni kaasanii. Isa kanaafis waan lama yaadanii gara qulqullicha Yohaannis cuuphaatti ni deeman. Inni tokkoffaan Kiristoosii fi qulqullicha Yohaannis walitti buusanii duukaa bu'oota isaan lamaaniitu bittinneessuudhaaf jedhanii gara qulqullicha Yohaannisitti ni deeman. Inni lammaffaan immoo inni dhugaa kan ta'e dhugumatti raajiidhas kan jedhame akkasumas immoo masiidha isa booda dhufudha kan jedhame sunis eenyudha jedhanii akka beekaniif beekuudhaaf barbaadanii gara qulqullicha Yohaannis cuuphaatti ni deemanii jedha. Akkana jedhaniifis ni gaafatanii yaa barsiisaa innati waa'ee isaatiif ragaa baate. Inni kun dhugumatti hoolaa dhugaadha. Kiristoosidha isatti amanaa jettee ragaa baate suni gama sanarraa cuuphaa jira. Namoota barsiisaa jira. Atis asii barsiisaa jirta. Inni dhugaa kan ta'e cuuphaan inni nu qulqulleessu kan eenyuti jedhanii namoonni ni gaafatanii jedha. Yeroo kanatti qulqullichi Yohaannis akkana jedhee isaaniif deebise. Ani Kiristoos miti. Ani raajii isa dhugaa san miti. Ani masiicha isa eegamu sanaa miti. Ani akkan isa hin taane yeroon isinitti himu isinis dhageessaniirtu. Ani dhugumatti isaa miti jedhee isinitti himeera. Garuu namni misirroo qabu yookaan misirrittiin kan jirtuuf inni mushurraadha. Sagalee isaa dhagahuudhaaf kan dhaabbatu immoo miizeen sun gaafa sagalee mushurraa sanaa dhagaye yookaan sagalee abbaa cidhaa sana gaafa dhagaye miizeen sun ni gammada. Kanaafiyyuu gammachuun koo amma naaf raawwateera.
inni gammadu sunis kan gammadu solo anadha kanaafiyyuu inni irra caalu qaba animmoo isaan gaditti ta'uun qaba jedhee dubbate misirroo kan jedhame gooftaa fi fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos qulqullichi Yohaannis immoo waa'ee isaa ragaa ba'uudhaaf kan dhaabbatu akka namoonni isatti amananiif daandii kan sirreessu qulqullichi Yohaannis inni cuuphaa anoo miinzee isaati malee mushurraa miti kanaaf immoo mushurraa kan jedhame Kiristoosidha anis kanan isin barsiisaa ture akkasiin isatti amantaniifidha ani immoo amma sagalee isaa dhagaheera dhugumatti inni ofuma isaatiif barsiisaa jira gaafan sagalee isaa dhagahu gammachuun koo guddaadha inni hundarra caala ani immoo isaa gadittidha inni hundumaa olidha ani isaa gadittidha jedhee qulqullichi Yohaannis dubbate inni jireenya isiniif kennu isadha dhaanarra kan caalu isadha ani isa dursee yoon dhufes inni garuu anaan dura kan jirudha kanaafiyyuu waan hundarra kan caalu Kiristoosidha isa duuka yoo butan ni qulqulleeftu isa duuka yoo butan jireenya argattu jedhee isaanitti dubbachuu ni jalqabe inni samiirraa dhufe waan hundumarraayyuu ni caala inni aangoo samiirraa kan qabaate kun Kiristoos kan jedhame isadha inni immoo waan hundumaayyuu ni qabaata samiirraa kan dhufe waan samii dubbata samiirraa kan dhufe iccitii jireenyaa dubbata samiirraa kan dhufe ilma Waaqayyoo kan ta'e raajii Waaqayyoo dubbata kanaaf immoo isinis isatti amanaadha jireenya argattu jedhee qulqullichi Yohaannis isaanitti ragaa ba'uu ni jalqabe isaan boodas namoonni baay'een inni kan ragaa ba'u kan samiiti inni kan dubbatu kan samiiti namni baay'een garuu ragaa bahiinsa isaa hin fudhanne yookaan isa duukaa hin buune warreen isa duukaa bu'an garuu isaan humna guddaa argatu jireenya guddaa argatu jedhee riga isaanitti himeen booda ilma Waaqayyootitti kan amanu inni jireenya bara baraa ni qabaata dhugumatti ilma Waaqayyootitti kan amane inni Waaqayyo kan ta'e Kiristoositti kan amane inni jireenya bara baraa qabaata kan itti amanne garuu eekamsa Waaqayyootu isarra jira sagalee Waaqayyoo waan hin dhaga'iniifiyyuu eekamsa Waaqayyootu isarra jira malee jireenya argatu jedhee isaanitti ni dubbate kanaaf nuti amaatii Waaqayyoo ilma Waaqayyoo waaqa kan ta'e Kiristoositti amannee jireenya argachuudhaaf eekamsa Waaqayyoo jalaa bahuudhaaf jennee Waaqayyoo gooftaa keenyatti amanne isaafis amanamne isaafis bitamne Waaqayyoo gooftaa keenyatti amanne sagalee isaas dhageenye kanaaf immoo akka walii galaatti namni gaafa Waaqayyootti amanu waan baay'ee argata namni gaafa ilma Waaqayyootitti amanu waan baay'ee argata isaan keessaa garuu muraasa namni Kiristoositti amane maal argata kan jedhu qabxiiwwan muraasa waliin ni ilaalla inni tokkoffaan murtee jalaa ba'a namni ilma Waaqayyootitti amane akka sarratti murtoofneef murtee jalaa ni ba'a maaliif yoo jenne wangeela Yohaannis boqonnaa 3:18 irratti gaafa dubbisne ilma isaa kanatti kan amanu ittiin faradamu yookaan ittiin murteeffamu isatti kan hin amanne garuu maqaa tokkicha ilma Waaqayyootti waan hin amaniniifiyyuu ammumatti murtaa'eeraa jedha kanaafiyyuu akka nutti murtoofneef jenneetu Waaqayyo gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti amanne akka murtee jalaa baanuuf jennee isatti amanannee sagalee isaatiin ni jiraanna kanaafiyyuu namni Waaqayyootti amane inni murtee jalaa ni ba'a yookaan ni fayya akka sarratti murtoofneef murtee jalaa ba'uudhaaf namni ilma Waaqayyoo Kiristoositti ni amana kanaaf nutis wantoota Kiristoositti amanuudhaan argannu keessaa inni tokko akka nutti murtoofneefidha maaliif jennaan gooftaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos xumura addunyaatti irratti akka kanaan duraatti gadoof qabummaadhaan miti kan dhufu akka kanaan duraatti jaalala namaa qofa ilaalee miti kan dhufu inni yeroo lammaffaadhaaf gaafa dhufutti nama hundatti warreen gaarii hojjetan isaaniif murteessuudhaaf warreen hammeenya keessa jiraatan warreen maqaa isaatitti hin amanne immoo isaanitti murteessuudhaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ni dhufa kanaaf nuti immoo murtee san jalaa bahuudhaaf jennee akka inni nutti murteessu osoo hin taane akka inni nuuf murteessuuf
jenneetu maqaa isaatiitti amanneerra. Kanaafiyyuu nuti warreen maqaa isaatiitti amanne nutti murtaa'u nuuf murtaa'a malee nuti warreen sagalee isaatiin jiraannu taaneerra waan ta'eefiyyuu nuti sagalee isaatiin jiraanneetu ni fayyina. Kanaafiyyuu namni Waaqayyotti amane murtee jalaa ni ba'a. Inni kan biraa Wangeela Yohaannis boqonnaa 5:24 irratti gaafa dubbisne dhuguman isinitti himaa dubbii koo dhaga'ee isa ana ergetti kan amanu jireenya bara baraa qaba. Du'a keessaayis gara jireenyaatti ni ce'a malee duuti gonkumayyuu isa hin argu jedha. Dhuguman isiniin jedha dubbii koo kan dhaga'u ilma koo isa ani ergettis kan amanu jireenya bara baraa ni qabaata malee akkasumas immoo du'arraa gara jireenyaatti ni ce'a malee gonkumayyuu duuti isa argatu jedha. Kanaafiyyuu nuti du'arraa gara jireenyaatti ce'uudhaaf dukkanarraa gara ifaatti ce'uudhaaf jennee gooftaa fi fayyisaa keenya Yesuus Kiristoositti amanneerra. Inni lammaffaan namni ilma Waaqayyootitti amane Waaqa isaa ni beeka. Waaqni isaa kan akkamii akka ta'e Waaqa beekuu jechuun waa'ee isaa beekuu qofa miti. Isas ni beeka, isaanis ni jiraata namni Waaqayyootti amane. Kanaafidha qulqullichi Yohaannis wangeela isaati irratti gaafa barreessu Wangeela Yohaannis boqonnaa 3:31 irratti inni oliin dhufe waan hundumarraayyuu ni caala. Akkasumas immoo inni kan lafarraa ta'e kanuma lafaa dubbata. Inni ol samiirraa dhufe garuu waan samii dubbata, waan jireenya namaaf kennus ni dubbata jedha. Kanaafiyyuu gooftaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos samiirraa kan dhufe aangoo samii kan qabu waaqummaadhaanis kan jiraatu kanaan duras waaqummaadhaan kan jiraate inni Waaqayyoodha, samiirraa kan dhufedha, Waaqadha jedheetu Waaqa isaa beeka. Namni Kiristoositti amane, namni sagalee isaatitti amane, kanaafiyyuu namni Waaqayyootti amane inni Waaqa isaa ni beeka. Akkasumas Wangeela Yohaannis boqonnaa 8:28 irratti gaafa dubbisne isin kan goda kanaati yookaan immoo isin kan lafa kanarraati, ani immoo kan gubbaati yookaan kan samiirraati. Isin kan biyya lafa kanaati, ani immoo kan biyya lafa kanaati mootii jedhee Kiristoos ni dubbata. Wanti biyya lafaa kan yerooti, inni samii kan ta'e garuu kan bara baraati, kan hin raawwatamnedha, kan hin darbinedha. Kanaafiyyuu ani kanan hin darbinedha, ani kanan hin moofofnedha. Kanaafiyyuu ani Kiristoosidha, ani Waaqadha jedhee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dubbateera. Kanaafiyyuu namni ilma Waaqayyootitti amane Waaqa isaa sirriitti hin beeka. Dandeettii Waaqa isaa, Waaqni isaa maal akka hojjechuu danda'u namni Waaqa isaatti amane ni beeka. Kanaafiyyuu namni Kiristoositti amane Waaqa isaa ni beeka. Inni sadaffaan jireenya ni argata. Namni Kiristoositti amane inni jireenyadha kan argatu malee hin du'u. Gonkumaayyuu duuti kan isa argatu miti. Maaliif jennaan Waaqa isaatitti amane. Waaqa bara baraan jiraatutti waan amanatee jiraatuufiyyuu inni duuti sana argatu. Yeroodhaaf fooniin boqachuu danda'a namni gaafa Waaqayyootti amane garuu duuti bara baraa sana argatu. Gara samiitti deemee Waaqa isaa waliin bara baraan ni jiraata. Kanaafiyyuu namni Waaqayyootti amane jireenyadha kan inni argatu. Wangeela Yohaannis boqonnaa 6:47 irratti dhugaan isiniin jedha anatti kan amanu jireenya bara baraa qabaa jedha. Kiristoos gaafa isaatiif dubbatu inni anatti amanu jireenya bara baraa qaba. Ani kanan jireenya isiniif kennudha. Foon kootiis kan nyaate, dhiiga kootiis kan dhuge inni dhugumatti jireenya bara baraa ni jiraata. Kanaaf immoo namni yoo natti amane jireenya bara baraa jiraata jedhee gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos dubbateera. Inni afuraffaan immoo namni Kiristoositti amane badeetu nafu. Mana isaa keessaa osoo hin beekin mana isaa keessaa bahuu danda'a. Namni cubbuun itti baay'atee laphee isaatiitti cubbuun baay'atee mana Waaqayyoo keessaa bahuu danda'a. Osoo hin beekinis mana Waaqayyoo mufachiisee ofii isaatiifis Waaqayyoo mufachiisee mana Waaqayyoo keessaa bahuu danda'a. Yoo Waaqayyootti amane garuu yeroodhuma kamiyyuu haa deebi'u, yeroodhuma kamiyyuu laphee isaa haa jijjiirratu. Namni Waaqayyootti amane badeetu nafu gara Waaqayyootitti hin deebi'a. Waaqayyoonis immoo
nama bade sana barbaadate gara ofiisaatitti ni deeffata. Kanaafiyyuu namni waaqayyootti yoo amane inni badee nafu bara baraan ni jiraata. Akkasumas immoo gara waaqayyootitti ni deebi'a. Akkana jedha wangeela Yohaannis boqonnaa 11:26 irratti otoo jiruu kan anatti amanu hundinuu bara baraan hin jedha yookaan bara baraan badee nafu jedha. Osoo lubbuudhaan jiru namni anatti amane akkasumas immoo ani Kiristoos akkan ta'e kan anatti amane inni bara baraan badee nafu hin du'u ni jiraata jedhee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dubbata. Kanaafiyyuu nuti waaqayyootti yoo amanne gaaf tokko seexanni nu dogongorsiisee mana waaqayyoo keessaa yoo baane isaan booda laphee keenya deeffannee gara waaqayyootitti yoo deebine waaqayyoon nu gatu gara isaatitti nu deeffata. Ifamas nuuf taasisa. Cubbuu keenya hundumaayyuu nuuf irraanfata Kiristoos yoo nuti isatti amanne. Kanaafiyyuu seexanni akka nu mo'anneefis nutis isatti amanachuutu nurraa eegama. Namni yoo waaqayyootti amane jireenya isaa fooniin qofa miti lubbuu isaatiinis badeen badu. Kan lubbuu isaatiinis qofa miti foon isaatiinis qorumsa garaagaraatiin jireenyi gaafa sarratti hammaate yoo waaqayyootti amane garuu inni badee nafu. Waaqayyoon rakkina keessaa dhiphina keessaa sanu baasa. Kanaafiyyuu nuti isa kanaaf jennee waaqayyoo gooftaa keenyatti ni amanne. Inni shanaffaa fi inni xumuraa namni waaqayyootti amane namni ilma waaqayyootitti amane inni ilmaan waaqayyoo ni jedhama. Ijoollee waaqayyoo jedhama. Namni ijoollee waaqayyoo yoo jedhame immoo dhaaltuu mootummaa waaqayyoo ta'a. Dhaaltuu mootummaa waaqayyoo ta'eetu mootummaa isaa keessa ni jiraata. Kanaafiyyuu namni waaqayyootti yoo amane ijoollee isaa jedhama. Maaliif yoo jettan ergaa qulqullicha Yohaannis 1:5 irratti gaafa dubbisan Iyyesuusin inni dhugumatti Kiristoos jedhee namni amane hundinuu waaqayyoo irraa dhalateera jedha. Iyyesuusin inni Kiristoosidha jedhee yoo amane dhugumatti inni waaqayyoo irraa dhalateera yookaan ilmoo waaqayyoo ni jedhamaa jedha. Maaliif jennaan namoonni yeroo sana keessatti turan Kiristoos kan jedhu hin beekan inni Iyyesuusidha inni ilma Yoosef jedhanii waamu. Kiristoos kan jedhamu immoo kan eegamaa ture. Ni dhufa nama hundumaayyuu bilisa ni baasa. Nama hundumaayyuu garbummaa keessaa baasee bilisaan ni jiraachisa. Dukkana keessaa baasee gara ifaatti isaan baasa kan jedhame sun Kiristoosidha. Isaan kan beekan Iyyesuusidha. Kanaaf qulqullichi Yohaannis gaafa dubbatu namni Iyyesuusin dhugumatti inni Kiristoosidha jedhee yoo dubbate yoo ragaa ba'e yoo amane inni waaqayyo irraa dhalateera ilmoo waaqayyooti jedha. Kanaaf nutis Kiristoos dhugumatti inni Iyyesuus kan jedhame sun Kiristoosidha. Isa eegamaa turedha. Isa nu fayyisuudhaaf raajiidhaan dubbatameedha. Inni dhugumatti fayyisaa keenyadha. Inni dhugumatti waaqa keenyadha jennee isatti amanneerra. Nuti immoo ijoollee waaqayyoo jedhamna. Ijoollee waaqayyoo kan jedhaman immoo mootummaa waaqayyootti ni dhaalu. Kanaafiyyuu nuti Iyyesuus inni dhugumatti Kiristoosidha. Inni dhugumatti waaqadha. Duraan waaqummaa isaatiin kan turedha. Nu fayyisuudhaaf lafarratti dhufee maqaa Iyyesuus jedhamu ni fudhate. Isaan boodas immoo inni Kiristoos akka ta'e hubannee amanneerra. Nuti Kiristoositti ni amanna. Kanaaf immoo ijoollee waaqayyoo ni jedhamna jenneetu amanna. Kanaaf nuti gaafa Kiristoositti amanne ijoollee waaqayyoo jedhamu. Namni Kiristoositti amane isa irratti murtaa'u murtee jalaa ni ba'a. Akkasumas immoo namni gaafa Kiristoositti amane waaqa isaa ni beeka. Dandeettii waaqa isaa waaqni isaa maal akka hojjechuu danda'u maal akka isaaf raawwachuu danda'u yeroo kam akka inni jiraatu hammam akka inni jiraachuu danda'u namni Kiristoositti amane sirriitti ni beeka. Akkasumas immoo namni gaafa Kiristoositti amane jireenya bara baraa ni argata. Bara baraan waaqa isaa waliin ni jiraata. Kanaaf jenneetu waaqa keenyatti amanne. Gooftaa fi fayyisaa keenya Yesuus Kiristoositti amanne. Isinis gaafa jecha kana dhageessan iddoo garaagaraatitti namni ilma waaqayyootitti amanu jireenya bara baraa argata. Inni itti amanne akkasumas immoo
inni isatti amanne isarratti ni murtaa'a yookaan murtee isa eeggata jedhamee kitaaba irratti barreeffameera. Kottaa ilma waaqayyooti amanaa gaafa isiniin jedhan wantoota ammaa kana isaan irratti tarreessaa yookaan isaanitti himaa. Isaawwan kun isaaniif deebidha. Namoota mana waaqayyoo keessaa isin baasuudhaaf wanta baay'ee isiniin jedhan manni kiristaanaa ilma waaqayyoo kan ta'e gooftaa fi fayyisaa keenya Yesuus Kiristoositti ni amanti. Sababni isheen amantuufis immoo isaan kanadha. Ijoollee waaqayyoo kan jedhamne nutis ilma waaqayyoo Kiristoositti amanne jireenya ittiin ni arganna. Kanaafiyyuu ilma waaqayyoo kan ta'e gooftaa fi fayyisaa keenya Yesuus Kiristoositti ni amanna. Inni waaqa keenyadha. Inni jiraachisaa keenyadha. Inni samiirraa kan dhufe waan hundumaayyuu ol kan ta'e qulqullichi Yohaannisis akkuma ragaa ba'e inni anaan olidha. Ani immoo isaa gadi ta'uu qaba jedhee gaafa dubbatu inni ana caala kan jireenya isiniif kennu, ana caala kan gara jireenyaatti isin qajeelchu, dubbii koo caala dubbiin isaa kan mi'aawu akkasumas immoo kanan ani isin fayyisu caala kanan ani isin qulqulleessu caala kan isin qulqulleessu isa Kiristoosidha. Kanaafiyyuu isatti amanadhaa jedhee qulqullichi Yohaannis inni cuuphaa ragaa nuuf ba'eera. Kanaaf nutis kana beeknee Kiristoos waan hundarra nu caala. Kiristoos waan hunda keenyaadha, jireenya keenyaadha. Isattis ni amanna. Isa waan hunda caalu isa waaqa ta'ettis amananneerra. Isaanis jireenya arganneerra jennee gooftaa fi fayyisaa keenya Yesuus Kiristoositti amanneerra. Kanaaf immoo isatti amananne kana hanga bara baraatti mana isaa keessa jiraanne isattis amananne isaafis amananne mana isaa keessa jiraanne dhaaltuu mootummaa isaa hirmaattu barakata isaa akka taanu fedhaa keenya waaqa keenyaa nuuf haa ta'u.